صلى الله عليه وسلم لا أكل متكئا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Islaamni adaboota if danda'e qaba. Adaba Islaamaa keessaa tokko adaba nyaataati. Musliimoonni hundinuu hordofuun dirqama isaati. 1, hoggaanii fi nyaata eegaluu deeman harka dhiqachuu. Hoggaa nyaatanii ka'aniis harka dhiqatanii qulqulleeffachuu. 2, hoggaa nyaata jalqabuu deeman bismillaahi jechuun. Bismillaahi sana immoo yoonii fi sagalee ol fuutanii ja'an bareeda. Akka namni si bira jiru yaadatutti. 3, nyaanni gisee dhiyaate irraa turuu dhabuu. 4, akkuma Rasuulli nu ajajetti hoggaanii fi nyaannu mirgaan nyaachuu. 5, nyaata hanga barbaachisu ol godhuu dhiisu akka hin qisaasamne. 6, hoggaanii fi nyaata nyaachuu deeman bakka itti nyaatanii fi waan itti nyaatanis qulqulleessu. 7, hoggaanii fi nyaatan haasa'uu dhabuu. 8, hogguu quufan alhamdulillah jechuu. Atiin gosa.